Okay, welcome jeetiin jira. Akkuma waadaa galee paartii lammaffaa qabadhee yeroo gabaabaa keessatti isiniif deebi'eetiin jira. Paartii lammaffaatiin ammoo diyoontoloojii irraa kaana tiyoorii tokko laalleetiitu kan turre. Diyoontoloojii ilaallaa jechuudha. Irra diyoontoloojii irraa kaafnee ni xumurra. Diyoontoloojikaal eetiksiin maali? Diyoo jechuun duutii beesd jechuudha. Jechi diyoon duutii beesd maayirratti hundaa'uun jechuudha diyuutiidha. Bakka kanatti jechuudha diyoontoloojii fi kan istuurtii miilsan xiqqishoo baay'ee walitti siqaa jechuudha. Walitti dhiyaata. Garuu akkasitti isin itti baafattan wanti ijoon bakka sana jidduu jiru maali beeyi? Inni sun eenyu jala jira jechuudha. Teolooloojikaalii jala jira jechuudha. Inni kun ammoo diyoontoloojikaaliin dandeettii qofa jira jechuudha. Maaltu jiraachuu qaba jaa? Diyuutiin jiraachuu qaba jechuun obligeeshiniin jiraachuu qaba. Bakka wanti adda isa godhu ruuliin jiraachuu qaba inni jiraadha. Garuu immoo yoo fakkeenyaaf ruulii san cabsitee argamte adabni jiraachuu qaba. Hayya ulaalama fakkeenyaaf inni kun kan inni hammatu diyuutii beesdiin kun maal jechuudha? Obligeeshiniin jiraachuu qaba. Wanti si dirqisiisu tokko jiraachuu qaba. Yoo waan san cabsitee jiraatte itti gaafatamummaa ati fudhachuu danda'u qabda. Wanti si gaafatu tokko jiraachuu qabdi. Seerri akkuma fakkeenyaaf akkuma mootummaan seera qabu kana seerri akkanaa kun jiraachuu qaba kan jettu jechuudha. Diyoontoloojiin wanti adda godhu isaanii kanaa jechuudha. Adabni jiraachuu qaba jechuudha nama ruulii san cabsee fi diyoontoloojiin maal jaa ethical theory dha seenisi that is focus on the duty and the rules. Ruulii jiruuf diyuutiin jiraachuu qaba. To determine the right from wrong. Wanti tokko sirriidha yookaan pileejarii qaba yookaan waan gaariidha jedhamee wanta badarraa kan itti addaan bahu maali? Diyuutii yookaan ruuliin jiraachuu qaba jettee kan ibsitu eenyu jechuudha diyoontoloojiidha. Unlike consequentialism yookaan teolooloojikaalii irraa adda kan isa godhu yookaan akka teolooloojikaaliitii miti yookaan akka consequentialismiitii miti jetti. Which looks at the result of the action and deontology argues that maal jettee wal isin maal jettee murteeffate jechuudha maal irratti walii galti some actions are inherently right or wrong. Gochoonni tokko tokko akkuma uumamuu isaaniituunu fakkeenyaaf gochoota baduudha. Fakkeenyaaf amma hanniti amma hanni fakkeenyaaf bokkatti gaarii ta'u jira. Hanni gaariidha wanni jiru ni jira jechuudha. Hanni waan gaarii miti jechuudha. Sagaggaalummaa waan gaarii miti jechuudha. Gochoonni akkasiisan uumamumarraa gochoonni maal tan jira jechuudha. Roongita yookaan badaa jedhaman ni jira. Adda baaftee akkasitti ilaalte jechuudha. Kanaaf maaltu jiraachuu qaba? Ruuliin akkasii lafa jiraatu qaba. Uumamumaan yookaan gochoonni tokko tokko jalqabumaa inherentuma isaaniitiin maali badaadha yookaan gaariidha jedhamee kan lafaa kaa'amu jechuudha. Fakkeenyaaf amma kalaqa addaa tokko tolchuun maali? Kalaqa addaa tokko argachuun fakkeenyaaf wanta haaraa tokko jechuun wanta uummata kana bal'aa kana fayyadu argachuun maali? Uumamuu isiitiin waan gaariidha. Gochoonni tokko tokko akkasitti inherently goodiin jira baadiin jira jettee tan ibsitu eenyu diyoontoloojii jechuudha. Regardless of their what consequence or result. Bu'aa isaatiin alatti wanti gaarii ta'e tokko gaarumaa jechuudha. Wanti badaa duraan ta'e tokko badaa jedhamteetuma lafa kaa'amte jechuudha. Jeneraal ruulii akkasitti aadaa fi safuu akkasiiti jechuudha. Inni kun maali? Duty basedidha. Akkuma jenne jechuudha. Duty basedidha. The term comes from jechuun maan duty jechuun diyoon hangi jettuun jechuudha. Hangi diyoon jettuun eessarraa dhufe jecha afaan Giriik kan diyoon jedhamurraa dhufe. Diyoon jechuun maal jechuudha afaan biyya Giriikiitiin maal jechuudha? Obligation jechuudha. Kanaaf obligation kan of keessaa qabdu duty kan of keessaa qabdu rules kan keessa jiru jechuudha teoriin kuni. Like godhuun hin dagatinaa ijoollee teenya. Like godhaa. Like muraasa qofa gootan waan ta'eef hin beeku isin miidhaan isaa godhamee isin miidhu daqiiqaa isin irraan fudhatu yeroo isin jalaan gubu. Like godhaa hiriyoota keessaniif share godhaa. Warreen subscribe godhin subscribe akka gootan jechuu barbaadeeti. Haa itti fufnu itti haafofnu. It is emphasized teoriin kun maaltu hundaa that have the moral duty to follow certain rules. Yes. Maaltu jiraachuu qaba jechuudha? Moral duty'n jiraachuu qaba. Fakkeenyaaf ammaan tana uummanni tokko akka uummata tokkotti aadaa tokko qaba jechuudha. Hawaasni tokko fakkeenyaaf aadaa tokko hin qabu. Aadaan sun moraaliin isaanii sun maali? Fakkeenyaaf namni aadaa san keessatti seera isaan lafa kaa'atan cabsee jiru adaba qaba jechuudha. Adabaan ganaa adabamuu qaba jedhanii adaba akkatti adabamuu qaba. Hidhaan ganaatiin adabamuu qaba yookaan birriin gana kafaluu qaba adabamuu qaba kan jedhu ruuliin akkasii kan nama adabsiisu lafa jiraachuu qaba waan jettu jechuudha. As keessatti wantoonni ijootan maali? Kaanti jechuudha. Imaanuweel Kaanti nama teorii kana burqisiise keessaa tokko jechuudha. Diyoontoloojii namni deeggaru yookaan diyoontoloojistiin eenyu jechuu yoo si gaafate Aristootil B. Stuart Mill J. Kan fakkeenyaaf nu gaafate jechuudha. Categorical imperative jechuun eenyu jala jira jechuudha. Diyoontoloojistiidha. Akkana jechuun diyoontoloojistii bu'uura namni kaa yookaan diyoontoloojistii ka deeggaru isaan kana keessaa eenyu jechuudha. Kaantii jechuudha. This principle that principle isaa kun akkana jedha. That should act only according to the rule. Akka maalitti hojjetu qabda? Akka seerri jirutti, akka seerri lafa kaa'ame san jirutti hojjechuu qabda.
akkaataa lafa kaa'ame sanitti hin hojjenne taanaan maal ta'uu qabda jaa adabamuu qabda kan jiru jechuudha. Kan duubaa qabu would be wanti to become universal law. To be universal law for everyone. Namoota hunda kan hammatu universal lawiin akkasii jiraachuu qaba kan nama adabsiisu jechuudha. Akkuma reefuun jee kan miilirraa kan adda isa godhu jechuudha. Ispoortii miilirraa kan adda isa godhu maali jechuudha. Adabaatu duuba jira jechuudha. Ruulii sayyoo cabsite jiraatti adabaatu duuba jira. Hanganumaa jechuudha garaagarummaan guddoon jidduu jirtu. Santu teorii garaagaratti isaan cabse jechuudha. As keessatti maal wantoonni hubatamuu qabu maali jaa universalitii, human dignity, moral absolutism wantoonni akkana kan hundi maal jiran jechuudha. Deontologistii jalatti cuunfitanii dubbisuu qabdi jechuudha. Achi jalatti universalitiin akkuma maqaan isaatu ibsu gochi tokko right for one person. Gochi fakkeenyaaf nama tokkoof sirrii ta'e must be right for everyone in similar circumstances. Namoota circumstances yookaan condition wal fakkaataa keessa waliin jiran jechuudha. Namoota san hundaafuu maal ta'uu qaba? Right ta'uu qaba. Tokkoof katee hundaaf ta'uu qaba kan joosan jechuudha. Human dignity ammoo maal jaa you must treat people as they in themselves. Maal jechuudha? Fakkeenyaaf yoo yaadettan warri consequentialists yookaan warri resultiidhaaf hojjetan san maal jaa indiitu meensii maal godha jaa justify godha jaa inni kun ammoo maal jaa namni akka meeshaatti fudhatamuu hin qabu kajewu jechuudha. Imaanuweel Kaant deontolojistoonni jechuudha. Namni akka meeshaatti fudhatamuu hin qabu. Maal ta'uu qaba? Namni indii yookaan kalaqa uumamuu isaatiin kalaqa addaa qaba. Namni jettee maal godhu jechuudha. Namaaf bakka guddaa akka kennitu kabaja akka gootu kan sitti himuu jechuudha. Asirratti deontolojistoonni never merely as what means of the end. Nama akka maalitti fudhatu qabda? Akka indiitti yookaan akka bu'aa guddaatti fudhatu qabda malee meensii ta'uu hin qabu. Don't use people as to get what you want. Wanta barbaadduun nama argachuu qofa ittiin fayyadamin jetti. Wanta ati fi barbaaddu qofa kaayyoo kee qofa galmaan gahuudhaaf nama ittiin fayyadamin. Akkasitti nama godhuun nama akka meeshaatti itti fayyadamuu jama waan ta'eef kun sirrii miti jettee kan mormitu jechuudha. Teooriin kuni moral absolutism akkam jaa rules like seeronni akkana jaan uumamuu qabeetti. Kan akkam tokko do not lie hin gajibin hin soobin. Do not steal hinaatiin arwaat absolute ta'uu qaba. Seeronni akkanaa kun jiraatu qaba kan jettu jechuudha. Moral absolutisminis they must be followed even if breaking them would be led to be better outcome jechuudha. Resultii outcome tokko yookaan bu'aa gaarii tokko argachuudhaaf maal ta'uu qaba jechuudha. Kan followed ta'uu qaba. Maarreen seeronni akkasii maal ta'uun kijibuu dhabuun, soobuu dhabuu, hatuu dhabuu gochoonni akkasii tokko ta'an jaman kun jechuudha. Gochoonni hawaasa balleessaa yookaan hawaasa diigaa deeman kun hafuu qaba. Gochoota akkanaa kana godhuu yoo dhiifte maal taata jechuudha. Riizaaltii barbaachisu yookaan hawaasa gaarii tokko yaada gaarii kan qabu kan tokkummaa qabu argachuu dandeessa. Akkasii riizaaltii benefiitii dhumaa gaarii argachuu dandeessa malee maal kan jiru jechuudha. Karaa hin taaneen deemte yookaan soobdee yookaan hattee riizaaltii argachuun pileejarii nama argachiisu kan jechuudha. Maalittu jiraatu qaba? Ruul jiraachuu qaba. Walumaa galatti isii tanaa fi tan miil jechuudha. Maaliin adda gootanii obligeeshiniitu duuba jira. Laayik gochuun dagatinaa itti fufnaa. Kanatti aantee tan jirtu immoo virichuudha jechuudha. Maal irratti hundooti virichuuni? Akkuma teorii kaanii isiinis maal irratti hundoitu jechuudha. Wanta tokko bu'uura godhattee tan hojjettu jechuudha. Maal bu'uura godhatte isiin kaarakteriidha jechuudha. Kaarakteri namaa amala tokkoon tokkoo namaa kun namni tokkoon namaa kun amala garaagaraa qabatee uumamu waan kan waliin dhalate qabaa jechuudha. Isaa isii waan badaa fi gaarii tokkotti iddaan baaftu maali? Kaarakteriidha jechuudha. Biivarii namaati jechuudha. Kana jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti maal jechuu kana jechuun yaadnisiiti wanti isin barbaadde fakkeenyaaf namoonni tokko uummatuma isin keessa jiraachaa jirtan keessa fakkeenyaaf namni tokko gaariidha kan jedhamu tokko ni jira jechuudha. Namni fakkeenyaaf yoo inni guyyaa keessa fakkeenyaaf waan badaa tokko dalage abaluu waan akkanaa hin hojjetu. Ayyaa dalagaan tun isan fakkaattu jan jechuu tokko immoo fakkeenyaaf asumatti waan guddaa tokko inni arra balleessa jan dhiisinni duraanuu akkasii kan jan tokko ni jira jechuudha. Fakkeenyaaf virtue ethics sana kam jetti uumamuu keetiin ati nama gaarii jennuun san ta'ii jetti. Namoonni ati gaariidha jettee yaaddu san hojiin inni dalagullee gaariidha jettee sammuun ta'e yaaddee jechuudha. Mee akkas ilaala namuu ofirra dhaabbattu ilaaluu dandeessanii jechuudha. Kun saayinsii dhugaati. Fakkeenyaaf namootuma naannoo keessanii tokko keessaa fudhattee nama gaariidha uummanni yookaan hawaasni jawuun tokko jira jechuudha. Namoonni akkasii maaliif gaarii ta'e amalli isaa keessoo isaa gaarii waan godhateef hundi keenya akkas godhatu qabne jechuudha. Teooriin kun hundi keenya namoota amanamoo akkasii ta'uu qabna. Hojii namoota ifumaafuu gaarii akkasii ta'anii waan gaarii hojjeta jettee waan yaadduuf tokkoon namoota
uummata san keessa jiran yookaan hawaasa san keessa jiranii amaloota akkasii horachuu qaba jechuudha kan jettu jechuudha. Teooriin kun isiin sunis maalitti addaabti taatee deddeebitee shaakaluudhaan dhufti amala akkasii argachuun hawaasa biraati namoota muuxannoo akkasii qabanitti dhiyaachuudhaan maal ta'uudhaan wantoota garaagaraa gochuudhaan muuxannoo keessa kan dhuftu jechuudhaan teoorii sappoortii gootu jechuudha isiin. This maal jetti teooriin kun a character of the person is rather than specific action or rule. Maal teorii lameenuu ni faalleessiti jechuudha kun. Teoriin duraa maal jetti benefit irratti hundo'inetti. Tun ammoo ruulii irratti hundo'inetti deentoloojiin. Tun ammoo ruulii kana qofa osoo hin ta'in maaltu dabalataan jiraachuu qabeetti kaarakteriin tokkoon namoota sirratu qaba. Maal qofa ruulii fi benefitii qofa laaluu hin qabnu jettu jechuudha. Eenyutu teorii kana namni kalaqe yookaan sappoortii namni godhu eenyu jechuudha. Virtue ethics gaafa jedhan Aristootel dagachuu hin qabdu jechuudha. Gaafa deontoloojii jedhan eenyu dagachuu hin qabdu Kanti jechuudha. Gaafa immoo consequentialism jedhan jara lamaanii jechuudha. Bentanamii fi meelii jechuudha. Akkasitti warreen teorii san sappoortii godhan wajjin walitti chaankii gootee qabachuun gaariidha jechuudha. Aristotle maal jedha that should be aimed for eudaimonia flourishing by practicing virtue. Virtuun yookaan amalli gaariin sun practice ta'ee kan dhufu nama yoo jechuudha. Milkaa'inni isa san eudaimonia akkana jechuun milkaa'ina jechuudha. Milkaa'ina isa kana bira ga'uu yookaan milkaa'ina virtue itti kana guutuun maaliyyaa practice gootee irra deddeebitee shaakaluudhaan kan dhufu jechuudha. Amaloonni akkasiisan kan akkasii gaarii nama jechisiisuu fi hojii gaarii akka namni hojjetu hojii gaarii hojjechuu akka yaaddu mataan kee kan si godhu yookaan sammuun ta'e hojii waan gaarii akka yaaddu kan si godhu maaliyyaa suuta practice gootee addaafti gochuu dandeessa jechuudha. Experienceedhaan dhufti jechuudha. Kana jechuun as jalatti wantoonni jiran cardinal virtue mataa isaanii qaba jechuudha. Cardinal virtue inni ittiin wantoota gaarii tokko karaa inni ittiin meejor godhu fakkeenyaaf namni self control ta'e yookaan namni ogummaa cimaa qabu yookaan namni courage ta'e yookaan justice ta'e namni tokko yookaan haqummaan hojjetu tokko maaliyyaa virtue ethics kana fulfill gochuu danda'a jee yaada jechuudha. Meeshaalee kanneen kana walitti qabate kanaan meejor godhaa jechuudha. Inni kanaan safaraa jechuudha. Safartuu maaliitii safartuu kaaraakterii yookaan safartuu wantoota gaarii fi badaa ittiin addaan baasanii jechuudha. Eenyu warri virtue ethics sappoortii godhan jechuudha. Kanneen akka Aristootel kuni afaan bu'aa gubbarraa isin tuqee akka inni qormaata hojjechuuf nu tolu isin keessa diteelii gad dubbifattu ammoo wantoonni fokkos isin gootan kanaa jechuudha. Fakkeenyaaf afaan Oromootiin afaan keenya afaan saba guddaa kanaan wantoota hanga tokko isiniif ibsuuf ni yaada. Maal jedha fiizistiin biyya Giriik hojii hedduu hojjete jechuudha. Aristootel wanti inni keessatti hirmaatiin hin jiru jechuun ni danda'ama. Aristootel ammallee maal jechuudha kanaa wajji wal qabatee jireenyi ilma namaa guddaan kan inni jedhu kaayyoon jireenya namaa inni guddaan maal jedha eudaimonia yookaan milkaa'ina jireenyaa bira ga'uudha. Milkaa'ina tokko bira yookaan galma tokko bira ga'uudha jechuudha. Kaayyoon ilma namaa jira kun hundaa. Kanaas kan goonu jireenya keenya keessatti maaliyyaa garaagarummaa fi amala gaggaarii virtue jechuun gaggaarii yookaan amala gaarii jechuudha yoo shaakalluudha. Kun maal ibsa shaakalaan dhufachuuf ibsuuf deema. Garaagarummaa waan dhalootaan dhufu otoo hin ta'in maali gaarummaa yookaan virtuun kun waan wajjin dhalattu haadha garaa dhalattuun osoo hin ta'in maaliyyaa guyyaa guyyatti hojjechuudhaan irra deddeebitee experience keessa kan baratamu yookaan kan habit gootu kan itti addaatti taatudha jechuudhaan nama waa'ee maalii ibsee jechuudha. Waa'ee kaaraakterii namaa ibsee jechuudha. Kaaraakterii kanarratti hundaa'eeti maal godha jechuudha. Wanti tokko badaadha gochaan tokko gaariidha. Pileejarii qaba pileejarii hin qabu jechuudhaan itti kanatti adda baasu jechuudha. Akkasumas wantoota meejar inni ittiin godhe sadeen keessaa jechuudha. Wantoonni ittiin meejar inni itti godhe kunis sadeen kunis kana cardinal virtue wantoota gita gaarummaa bu'uuraa meeshaa ittiin gaarii fi badaan itti dambaafamtu. Maalleen namaa kaaraakteriin namaa biheevariin namaa ittiin kanaan laalamaa jechuudha. Tokko ogummaa isaatiin laalama. Kunis haala rakkisaa keessattis murtoo sirrii fudhachuu danda'udha. Kan biraan immoo gootummaa kwaareechi. Kun maali sodaa ofirraa dhabuu otoo hin taane maal jechuu kana jechuun sodaan osuma jirtu. Fakkeenyaaf qaamni si olii tokko si doorsisuu danda'a, si sodaachisuu danda'a, maal si gochuu danda'a. Ati immoo sodaa isaaniitiif jettee wanta sirrii hin taane hin hojjetin jetti. Ati waan sirrii san hojjechuu qofa yaaltaa jechuudha. Kun sirrummaa yookaan kaaraakterii kee gaarii godhaatii deema jechuudha. Kuni biraa jastisiidha. Haqummaan hojjechuudha. Kunis maali nama hundaafuu haqaan murteessuu fi kafaltii malu kennuufidha jechuudha. Biraan immoo self control yookaan if to'achuudha. Ifuma mataa miiroo fi kanaa to'achuudha kan jettu jechuudha. Miiroo fi to'achuu fi waan hunduma irratti daangaa beekuun maali baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kun maal akka taatus godha jechuudha. Walumaa galatti wantoota kana fulfill gootee jechuun virtue kaaraakterii
follow gochuu dandeesse jechuudha. Kun maaliin nama godha jechuudha. Tokkoon tokko akka fakkeenyaaf hawaasa keessa jiraatan keessatti akkuma jalqaba tokkoof yaalle namoota isin gaarii deettanii hojii badaarraan eeyni jira jechuudha. Akkasan namoonni hundinuu yoo ta'an maaltu ta'a jechuudha. Wantoonni gaariin ni hojjetama yookaan wantoonni nama gammachiisu hojjetamuu danda'a. Wantoonni akkasiisan wantoota gaarii ta'a. Wantoonni kanaan ala jiran immoo badaa ta'uu danda'a. Malee benefitii isiin argattuun isiin fidduun osoo hin taane akkasumas ruulii qofaan osoo hin taane dabalataan kaarakterii isaatis laalamuu qaba kan jettu jechuudha. Tooyin virchuu itiksiidha. Itti hafuufnu kanatti aanee kan jiru piraamiyaa faashiyaadha jechuudha. Piraamiyaa faashiyaa diiutii jedhama jechuudha. Kunis maali? Roos nama jechuudha. Kunis akkuma Aristootil fa'aa maali? Kunis saayintistii tokko jechuudha. Roos argued that akkam jeel lafa kaayee zeerat sabaral farda saayid duties that are all important. Wantooti jalqaba irratti namootatti mul'atan maal kan ta'an jechuudha. Duutii baay'ee barbaachisaa ta'an jiru jeeti. Wantoota akkasii baay'eetu jiru. Isaan keessaa immoo torba beezikiidha jechuudha. Lafa kaayee jechuudha. Ziyaar konflikt fakkeenyaaf konfliktii yoo dhufe maal laaluu qabni jaa we must use our intuition to decide which is most pleasing in that specific situation. Haala san keessatti duutiin fakkeenyaaf konfliktii wayii tokko gaafa uumame konfliktiiwwan uumaman san kamtu cabe waan maal cabeef jettee bu'uura isaatti yookaan hundee isaatti galchuu danda'udha jechuudha. Fakkeenyaaf waadaa walii duraan galan walitti diigame moo maaltu maal ta'e moo kan jedhu wantoota akkasii diiteeyilii duuba isaa background isaa qorataa jechuudha. Inni kun piraamiyaa faashiyaa duutiin torban kana jechuudha. Isaan torban kun qormaata irraa afaniitis hin beekan jechuudha. Takka firoomsa irra fida dhugaa soba keessattis fiduu danda'a. Akka isaatii wajjin kan sirrii waliif firoome jeetis filannoo keessa fiduu danda'a waan ta'eef sirriitti diiteeyilii adda baafachuu qabdi jechuudha. Fidaaliitiidha tokkoffaanii maal jechuudha? Fidaaliitii jechuun waadaa kabajuu jechuudha. Waadaa kabajuu fi amanamummaa qabaachuudha yookaan amanamaa ta'uudha. Kan biraa immoo riipaareeshiniidha. Riipeer jechuun maal jechuudha? Suphuu jechuudha. Riipeer jechuun suphuu yookaan wanta fakkeenyaaf meetee jirtu tokkoof gumaa isaa kafaluu, gumaa isaa bakka buusuu jechuudha. Kan biraa immoo giraatitiiwudiin jiraachuudha. Kunis maali? Fakkeenyaaf namoota waan gaarii nu godhan tokko yookaan namoota nu gargaaran tokko nu deeggaran tokkoof maali? Taankisiingii qabaachuudha yookaan galateeffachuudha jechuudha. Faashiyaan torba sadiirraa ilaallee sadii kanaaf afran tokko jastiidha. Jastiin jiraachuudha. Fair distribution of goodies. Qabeenyaas haa ta'uu maalis haa ta'uu ilaalcha wantoonni hundinuu maali? Equal sharing jiraachuu qaba. Distributionin fair ta'e sarkaamissaan sirriitti hundaa'e jechuudha. Namoota akkaataa gahee isaatiin akkaataa qooda isaatiin raabsamuu qaba kan jiru jechuudha. Beneficiansii kan biraa immoo helping gather. Helping namoota akkanuma fakkeenyaaf namoota humnaan dadhabootaan hiyyeessataan maal ta'an gargaaru kun maali? Basic obligationidha jechuudhaan lafa kaayee jechuudha roosii. Kan biraan immoo self improvementidha. Self improvement jechuun bettering ourselves. Ofuma kanaaf fakkeenyaaf of guddisuu, ofuma gaarii gochuu, ofuma maal gochuudha? Ofuma kana jaaruu jechuudha. Economically, politically, socially in any way jechuudha. Bakka kallattuma roguma hundaanuu maali? Ifuma kanaaf developii godhuu jechuudha. If fooyyessuu jechuudha. Akkana jechuudha. Kan biraan immoo non maleficentsidha. Non maleficence jechuun duty not harm other. Maali? Miidhaa of qusachuudha. Namoota biraa miidhuu dhiisuu jechuudha. Wantoota miidhaa tanirraa of qusachuu kan jettu jechuudha. Kanaas torban tanaas afaan keenya afaan bareedaa afaan saba guddaa afaan Oromootiin irraa hin isinii tuquuf yaada. Fakkeenyaaf namni afaan Oromoo kana irra galtuuf jiraachuu danda'u waan ta'eef cinatti hanga kana isiniif fide jechuudha. Kunoo fidaalitii jechuun akkana jechuun waadaa gallee yookaan waadaa gallee tokko kabajuu yookaan yeroo hunda dhugaa dubbachuu kan amanamaa ta'uudha jechuudha. Kan biraan immoo riipaareeshin jechuun akkuma jenne maal gochuudha? Suphuu jechuudha. Wanta balleessine tokkoof yookaan wanta dogoggorree jiru tokkoof beenyaa kabaluu jechuudha. Kan biraan immoo galateeffachuudha kan giraatitiiwudiidha. Namoota nu gargaaraniif galata galchuu yookaan gaarummaa isaaniif deebisuu danda'uudha jechuudha. Kuni maali? Basic obligationidha. Kan biraan immoo arfa fakkatti kan jiru haqummaa yookaan justice qabeenya yookaan bu'aa jiru haala qajeelaa fi loogii irraa bilisa ta'een maal godhu jechuudha? Qoqqooduudha jechuudha. Kan biraan immoo maali? Beneficiansidha. Gargaarsa jechuudha. Kunis gaarummaa namoota biroof gaarii gochuu dandeettiis haa ta'uu beekumsaas haa ta'uu qabeenyaas haa ta'uu wantoota dandeenyu namoota dadhabootaan namoota hiyyeessataan maal gochuu jechuudha? Gargaaruu yookaan deeggaruun basic obligation jechuudhaan nama lafa kaa'ee jechuudha. Laayik gochuun dagatina. Kan biraan immoo of fooyyessuu self improvement beekumsaa fi naannoo amala keenyaatiin of fooyyessuuf carraaquudha jechuudha. Fakkeenyaaf roga hundaan ati nama if guddisi tokko yoo taate nama if fooyyessu tokko yoo taate nama hojii gaggaarii hojjetu tokko yoo taate maal taata jechuudha? Gara maalitti dhufta?
gara gochoota gaarii hojjechuutti yookaan wantoonni gaariin hojjetamutti dhufaa bu'aan argamu yookaan benefitiin achirraa argamu ifiifuu gaarii ta'a jechuudha. Kan biraan immoo miidhaa irraa of eeguudha yookaan namoota biraa miidhuu dhiisuu jechuudhaan afaan keenya afaan saba bareedaa kanaanis hangana isinirraa tuqeetiin jira galatoomaa jechuun barbaada. Paartiin kun kanaan jechuudha boqonnaan kun kanaan xumurata. Ammaaliin isinii godhe paartiilee keessaa fileetii wantoota xiqqoo wantoota ijoodha jee yaadu fi wantoota yeroon qormaataas laalu qormaan keessanis qabiyyeen kana baay'ee qabatee waan jiruuf keessaa isinii tuttuqe jechuudha. Laayik godhaa, sabiskiraayib yeroo tuqessaniif sheer godhaa. Viidiyoo kana laaleetiin qormaata keessan sa'aatii muraasatti isiniif hin hojjeddeetiin qormaata keessanii isiniif hin gallakkisaa jechuudha. Kanaaf wantoonni isin fokus gootanii hanga irratti dubbifattan wantoonni bakka isinitti diiteeliitti dubbisuu qabdan kanneenii fi kan kana fakkaatan jechuudha barbaadeeti. Teenkuu nagaan naa jiraadhaa nagaa walitti nu adeemsu maalii walitti deebinaa miidii keessanii jechuudha. Kana booda miidii keessan hojjechuun anaaf haala mijataa ni uuma jechuudha hanga tokko.